Akka moltan kabajamuuf jaalatamoo daawwattootaaf dhaggeeffattoota qeeroo ganama raadiyoo TV biyya keessaa biyya alaa kan jiraattan ilmaan Oromoo mara keessanuu oduu isiniif qabadhee dhiyaadheetiin jira. Oduu arraa waliinis an obsaaru du'anii oduu teenyatti osoo isiniin dabarsiniin dura hangafootaan isin dhageessisa. Qeeroon Oromoo biyya keessaa biyya alaa hiriira mormii akkasumas sagantaalee adda addaa baafachuudhaan mormii isaanii cimsanii itti fufanii jiran guyyaa har'aan tana biyyoota akka Ameerikaa, Awustiraaliyaa, Kanaadaa biyyoota alaa ilmaan Oromoo kanneen jiraatan abbootiin amantaa humnaan tokkummaatiin hiriira mormii dhageessifachaati jiran. Mootummaan naannoo Tigraay aqmee guyyaa 4/2012 akka lakkoofsa Itoophiyaatti filannoo kan gaggeessu ta'ee argameeti jira. Jiraattonni yookaan gaggeessitoonni filannoo kanarratti hirmaatan martinuu guyyaa 15 hanga guyyaa 20tti akkanii fi kaardii filannoo muratan waamicha dhiyeessaati jira. Oduu maddeen alaatiin Ameerikaan qoqqobbii meeshaa waraanaa Iraan irra kaa'ame akka dheeratu yaada murtoo dhiyeessitu kufaateeti jira. Manni marii nageenyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii Ameerikaa qoqqobbii meeshaa waraanaa Iraan irra kaa'ame akka dheeratuuf yaada murtoo dhiyeessitu kuffisaa taasisaniiti jiran. Oduu ispoortiitiin taphoota hawwiin eeggamaa ture ramaddii 8ffaarraa gara ramaddii 4ffaatti dabruudhaaf Bayern Munich fi Baarsaan walitti dhufaniin taphni 2-8 Bayern Munich injifachuun gara ramaddii 4ffaatti yeroo dabartu Baarsaan ammoo darsa gisii gurattee hargalaa akka deemte dhaga'ameeti jira. Tole kabajamuuf jaalatamoo daawwattootaaf dhaggeeffattoota qeeroo ganamaa raadiyoo TV biyya keessaa biyya alaa kan jiraattan ilmaan Oromoo idil addunyaa qeeroo ganamaa raadiyoodhaaf tiifirra oduun isiniif qabanne kun hangafoota keenya balleena oduuttiin isin dabarsa. Ammas oduu har'aa waliinis an obsaaru du'anii oduu teenyatti dhiyaadha. Erga artistii Haacaaluu Hundeessaa du'een asitti uummanni Oromoo biyya keessaa biyya alaa rafeen beeku akkuma jaamee guyyoota hedduu keessatti hiriiraa fi wantoota garaagaraa dhageessifachaati jira. Qeeroof qarreen biyya keessaa lagannaa gabaa torbaanota dabran kana keessa gaggeessaa baateeti jirti. Hidhamtoonni siyaasaa wal duraa dubbaan mana murtiitti deddeebi'aa jiraatanis murtii argachuu hin dandeenye. Kan mirga wabii gaafatee mirga wabii argates hanga ammaan tanaa poolisiin gadhiifamuu dhabuusaa beekameeti jira. Akkasumatti illee hooggantoonni siyaasaatii fi gaggeessitoonni siyaasaa garaagaraa kanneen akka obbo Jawaar Mohaammed, Hamzaa Boronaa, Baqqalaa Garbaatii fi akkasumatti illee hooggantoota ABO, PABO hedduun isaanii mana murtiitti dhiyaachaa akka jirantu beekama. Gaazexeessitoota miidiyaa OMN dabalatee miidiyaalee adda addaa keessa hojjetanis mana murtiitti kan dhiyeeffamanii fi kan akka Saaboloo Kadir hanga guyyaa har'aan tanaatti mana murtiitti dhiyaachuu dhabuun isaa namoota hedduu biratti gaafii uumee jiraachuu dandeetti jira. Kanaan wal qabatee uummanni Oromoo biyya keessaa biyya alaa galee takkaan dhaabbachaa kan jiran hanga ammaan tanaatti paartii badhaadhinaa keessaayis wal diigaa kan dhufan ta'ee argameeti jira. Biyya alaatti kan argaman hiriira mormii kan dhageessifachaa duran karoora itti baafachuudhaan ilmaan Oromoo dubartuutti qoftiin sagalee akka dhageessan ta'ee argameeti jira. Marsaa hedduudhaaf guyyoota adda addaa biyyoota akka Ameerikaa, Kanaadaa, Awustiraaliyaa fi Awurooppaa tana keessatti biyyoota akka Jarman, Faransii keessatti hiriirri wal duwwaa gaggeeffamaati jira. Kanaan wal qabatee guyyaa har'aan tanaattis Ameerikaa Minisootaa keessatti hiriira abbootii amantaa kiristaanaa fi waaqeffataa akkasumatti illee musliimaa fi kaatoolikii yookaan piroostaantiin gaggeessaati jiran. Kanumaan hiriira kanarratti sagalee uummata ofii ta'uudhaaf yeroo qaban irraa qoodanii hiriira akka bahaa jiranii fi akkasumas hojii godhatanii hiriira kana akka bahaa jirantu dhaga'amaa jira. Uummanni biyya keessaa biyya alaa yoo tokko ta'e tokkummaa keenya humnaan cimsinee mootummaa kana hokketti dhiibannee hangalaagaa danqarree mootummaa kana aangoorraa fonqolchinu jechuudhaan uummanni Oromoo biyya keessaa biyya alaa kaayyoo takkaaf yaada tokkummaadhaan humnaan kaanii sosso'aa jiran. Garuu abdii kutachuu baatanii sirna mootummaa gabroonfataa hedduu keessa dabarree kaan hundaa'uu miila cabsinee kuffisnee waan jirru jecha kana keenya kan dadhabsiisu ta'uu argamsiisaati jira. Guyyaan gara guyyaa mootummaan Itoophiyaa gama diinagdeetii fi gama siyaasaatiinis dadhabaa dhufeeti jira. Ifumaa wal shakkee aangoorraa wal haruun boodatee argamti jira. Kanaan uummanni wayitaa ammaan tanaa tokkummaa isaanii akka cimsanii akka dhaabbataniif uummanni Oromoo hayyoonni qaroowwan garaagaraa akka waamicha godhaa jirantu dhaga'amaati jira. Biyya keessattis torbaan as deemu kana keessa guyyaa wixatarraa jalqabee fincilli diddaa xumuroo gabrummaa qeeroo Oromoo biyya keessaatiin ni gaggeeffama jaamee waamichis dhiyaataati jira.
Gaazexeessaa artistii fi qorataa guddina afaan Oromoo Ibrahim Haji Ali dhibeedhaan qabamee hospitaala seeneetti jira. Ibrahim Haji Ali dhukkubsatee erga hospitaala seeneen asitti torban tokko ta'eeti jira. Ibrahim meeshaalee muuziqaa gosa afur taphachuudhaan dandeettii nama qabudha. Dhaloota lammaffaa baandii Afran Qalloo keessatti taaligaa kan ture yeroo ta'u, baandiin Afran Qalloo erga addaan diigameen booda bara 1967 hanga bara 1968 miseensota baandii Aduu Birraa hundeessee keessaa tokko ture. Dr. Kabajaa Artistii Alii Birraa, Ibrahim Haji Ali fi Himee Yusuf Shakur, Muhammad Xawwilii fi kanneen birootis hundeessitootaa fi miseensota baandichaati turan. Baroota 1960 keessa Itoophiyaa naanna'uudhaan sirboota afaan Oromoo uummata Oromoo waltajjii fi addabaabaayota adda addaa irratti baasanii sirbaati turan. Kanuma keessatti yeroo waltajjii beegii deemanitti artist Abbitoo Kabbadaa argatanii waltajjii akka boofii sirboota afaan Oromoo akka gumaachuu kan taasise artistootuma kana ture. Ibrahim Haji Aliin umrii isaa dargaggummaatti magaalaa Dirree Dawaatti ture muuziqaa kan eegale yeroo ta'u, duraan kilabii magaalaa Dirree Dawaatiif taphataa kubbaa miilaas akka ture ni dubbatama. Ibrahim Haji Aliin bara 1968 gaazexeessaan Bariisaa yoo hundeeffamu hundeessitoota keessaa tokko ture. Gaazexeessummaadhaan Olompikii Moskoo deemee dorgommicha gabaaseeti jira. Ibrahim Haji Aliin wallisaa, barreessaa, walaloo fi qopheessaa yeedaloo qindeessaa muuziqaa, albamootaa fi sirboota qeenxee hedduu, xiinxalaa ispoortii, gaazexeessaa, hayyuu faxinaa afaan Oromooti. Bara dargii keessa gaazexeessaa Bariisaa irratti birkii gulallee gaazexeessaa irratti editoriyaala qubee afaan Oromooti barreessuudhaaf si'a lamaa ol namoota yaalii godhan keessaa Ibrahim Haji Aliin isa tokko. Gaazexeessichi sababa barreeffama waan tureef abbootii taayitaa Bariisaa waan dhimmicharraa gaaniif akeekkachiisaan akka dhaabbatu taasifameeti ture. Kufaatii dargiin booda gaazexeessicha qubee afaan Oromootiin akka barreessu gumaacha tureeti jira. Raadiyoo Faanaa bara 1987 yoo hundeeffamu hundeessitoota keessaa hangafa jedhama. Ibrahim Haji Aliin Faanaa keessatti raadiyoodhaan taalee adda addaa qopheessuu fi gulaalaa hojjetaati ture. Sagantaa Faanaa afaan Oromoo raadiyoo Faanaatiin tamsa'u jaalalaaf kabajaa horateetii fi afaanicha dagaagsuu keessatti gumaacha ol aanaa qaba. Qopheessuun dhiyeessuu keessattis ni ture. Ibrahim Haji Aliin miseensa koree waltinaa afaan Oromoo ta'uudhaan waggoota dheeraaf hojjetaa ture, ammas hojjechaati jira. Korichi afaan Oromoo akka wal ta'u qooda ol aanaa taphateeti ture. Ibrahim Haji Aliin umrii isaa ijoollummaarraa kaasee hanga ammaan tanaatti beekumsaa fi qabeenya isaa gononfatee hin beeku. Kitaaba lubbuun jiru yoo bubbule waan hedduu gumaachuu danda'u kana wallaananuu akka tumsitan jaalattoonnis gaafataniiti jiran. Haaluma kanaanis karaa herrega baankii maqaa isaatiin jiran baankii hojii gamtaa Oromiyaa 1048 duwwaa 3625 baankii daldala Itoophiyaatiin duwwaa 1732 86 duwwaa akka dergatan gaafate. Deeggarsaas gaafachaati jiran. Nama ofii jabaa ofii abbaatu jabeeffata akkuma jaamee Ibrahim Haji Ali haa deeggaruu haa cinaa dhaabbannu jechuun waamichaas nutis dhiyeessinu. Naannoon Tigraay filannoo naannoo marsaa jaaffaa gaggeessuuf karoorfatte akka lakkoofsa Itoophiyaatti qaaqmee 4/2012 akkan gaggeessu ta'uu koomishiniin filannoo naannichaa beeksise. Filannoo gaggeessuudhaaf baay'ee tokko gadi kan hafe yeroo ta'u, haaluma kanaanis filattoonni itti galmaa'an akka lakkoofsa Itoophiyaatti agayya 15 hanga 22/2012 ta'uusaa bihimaan koomishinii filannoo naannichaa obbo Sahayyee Marsaa dubbataniiti jiran. Kanneen guyyoota jaaman kanatti sababa adda addaatiin ingalmaayin hafan ammoo hagayya 23 hanga 24 2012 ni galmaa'u jechuudhaan dubbi himaan kun irra deebi'ee dubbateeti jira. Kana malees paartiileen dorgomtoota artistuulaa na filadhaa isaanii gaggeessan hagayya 29 kan xumuramu yeroo ta'u, guyyoota afurin booda gaafa qaaqmee 4 irratti filannoo kan gaggeeffamu ta'uu ibsaniiti jiran. Haa ta'u malee paartiileen mormitoota filannoo naannootti gaggeeffamuuf torbaanota muraasni hafan kanarratti qooda fudhatanis deeggara maallaqaa sochii filannichaatiif nu barbaachisu nuuf hin taasifame jechuudhaan
komotaati jiran. Paartiileen siyaasaa filannichaa irratti hirmaatanis gaafiiwwan kanaan dura sirna filannoo dhimmoota biraa irratti kaasan alatti ammas dhimma baajataa irratti akka walii galan BBCtti himaniiti turan. Kanaan duras gaafatamaan biiroo haqaa naannoo Tigraay obbo Amaaniil Asaffaa BBC afaan Oromootiin haasawaa taasisaniin filannoo naannichaa gaggeessuudhaaf boordii filannoo Itoophiyaa akka hin gaggeessine ibsuusaa hordofuudhaan mootummaan naannichaa baasii filannoo kanaa haguugu ta'uu saniiti turan. Haa ta'u malee filannichi gaggeeffamuudhaaf yeroo baatii tokko gaditti hafe kana raawwachiisuudhaaf baajata mootummaa naannichaa ramadeen ifa kan hin taasifneef kan karaanis walqabatee paartiilee mormitoota socho'uudhaaf hanqina maallaqaa nu mudate jechuudhaan ibsaati jiran. Paartiin siyaasaa wayyaanee qunnamtii dhimmoota alaa fi walitti qabaa koree filannoo paartichaa kan ta'e obbo Haayiluu Kabbadaan mootummaa naannichaa baajata paartii dorgomaniif ramaduu hatattamaan akka gadhiisus gaafataniiti jiran. Hanga ammaan tanaatti waa'ee baajata kanaa jaamee hin jiru jechuudhaan haa ta'u malee koomishinichi tarree fi amma dhimmoota barbaachisan akkasumas maaliif baasii akka taasiftan barreeffamaan dhiyeessaa nuun jechuudhaan gaafateeti jira jechuun dubbatan. Itti dabaluunis gama keenyaan yaadni koomishiniin dhiyeessee fudhatama akka hin qabne ibsuun baajata raggaasifamu haala qajeelfamichaa hirmaannaa kaayyoo jaamuu irratti oolfamus oodiitii godhuu akka qabu itti himan jechuun yaada koomishinichaa osoo waliin hin galin hafu dubbataniiti jiran. Durataa paartii Baayitoon Abbo Kidaanaa Amaan gama isaaniitiin paartiileen siyaasaa hojii waggootaa hojjetamuu qabu baatii tokkotti xumuramuu jedhamu kan raawwachuudhaaf ammoo baajata adda addaa haguuggii miidiyaa nu barbaachisaa jechuun ibsaniiti jiran. Koomishinii filannoo naannoo Tigraay obbo Muluu Warqi Kidaamaariyaaminis paartiilee siyaasaa hamma maallaqaa isaan barbaachisu dhiyeeffatan gaafachuusaasis himeeti jira. Kanaan alatti baajanni hin jiru yookaan maallaqa hin qabnu hin kan jaan koomishinerichi paartiilee irraa kan eeggamu hamma baajata barbaadanii tarree baasii akka dhiyeessan qofaa jechuudhaan dubbateeti jira. Haa ta'u malee hanga ammaan tanaatti TPLF alatti kan baajata gaafatee hin jiru jechuudhaan himaniiti jiran obbo Muluu Warqa. Paartiilee mormitoota saatii miidiyaa ramadameefin irratti komii baay'ee qabaachuu baatanillee garuu seera sirna filannoo fooyya'ee irratti fi yaada aangaa'ota koomishinii filannoo dhiyeessan fudhatama akka hin argamne deebiidhaan ibsaati turan. Kanas ilaalcha TPLF fi waltajjii marii paartiilee siyaasaa irratti mo'atamullee akkasuma mana marii keessatti qabaatu fayyadamuun seera barbaadee baaseer jechuun komatu obbo Haayilee Kabbadaa paartii siyaasaa wayyaanee irraa. Kana malees haala fayyadamtoota miidiyaalee mootummaa raawwachistootaa fi taajjabdoota filannoo irrattis akkasumas lakkaa'uu sagalee irratti rakkoo mudachuu akka danda'u kan himan obbo Haayiluun aangaa'ota bataskaanaatiin osoo hin taasifne TPLF filadhaa jechuun ajajaa jiru jechuudhaan komataati jiran. Dura filannoo keessatti akka hin hirmaanneef dhorkamuu isaanii ibsaa kan ture durataan paartii Dimokiraatawaa Asimbaa obbo Doorii Asgam gama isaaniitiin waltajjiiwwan gaggeeffaman irratti akka hin filatamnee fi aangaa'onni tokko tokko gara aanaa Iroobii kan paartii isaanii baay'inaan keessatti sosso'an bilbiluun maqaa isaanii akka balleessan dubbachaati jiran. Paartiin TPLF ammoo mannaawwan paartii mormitootaa irraa dhiyaatan akka hin fudhanne karaawwan adda addaatiin kan ibsa yeroo ta'u isaan argachuudhaaf yaalii BBC taasiseen hin milkoofne jechuun dubbatamaati ture. Paartiileen TPLF ammoo himannaa paartiilee mormitootaa irraa dhiyaatan akka hin fudhanne karaawwan adda addaatiin ibsamaati ture. Garuu ammoo isaan hin qulqulleessine hanga ammaan tanaatti. Manni marii naannichaa seera filannoo fi dambii naamusaa dhiyeenyaa kana raggaasisee yoo ta'u koomishiniin filannoo naannichaas dorgomtoota paartiilee fi dhuunfaa galmeessuu ibseeti ture. Naannoo Tigraay naannolee biyyattii kaan irraa addatti filannoo sadarkaa naannoo gaggeessuudhaaf kan murteesse erga sababa weerara koronaa vaayirasii biyyattii filannoo biyyaalessaa gaggeeffamuuf ture yeroo biraatti dabarseetiin boodattiin as. Ameerikaan qoqqobbii meeshaalee waraanaa Iraan irra kaa'ame akka dheeratuuf yaada murtee dhiyeessite garuu kufeeti ture. Manni marii nageenya dhaabbata mootummoota gamtoomanii Ameerikaa qoqqobbii meeshaalee waraanaa Iraan irra kaa'ame akka dheeratuuf yaada murtee dhiyeessite kufaa taasifteeti jirti. Manni marichaa walgahii taasisan Waashingitan Teheraan irratti waggoota 13 darbaniif qoqqobbii meeshaa waraanaa kaa'ame akka dheeratu yaada murtoo dhiyaateen kuffiseeti jira. Doominikaan Riippaabilikaa
yaada murtoo Ameerikaa biyya deeggartee taateeti jirti. Raashiyaa fi Chaayinaa yaadicha hadheeffachuun mormaniiti jiran. Biriiteeniyaa, Jarmanii fi Faransaay dabalatee biyyoonni 11 sagalee hin laanne. Maddis Aljazeeraadha. Oduu ispoortiitiin taphoota kaleessa galgala sa'aatii 3 irraa jalqabee akka biyyoota addunyaatti eegamaa ture. Tapha Shaampiyoons Liigii Awurooppaatiin kan walitti gaarreeffachaa ture Bayern Munich fi Barselonaadha ture. Ramaddii 8ffaarraa gara ramaddii 4ffaatti kan dabran tapha darbii ajaa'ibaa kan ture edammoo taphni san akka eegameen olitti taphatameeti jira. Barsaa taphoota isaa keessatti waan isa qunnameen beekne kaleessa galgala itti qunnameeti jira. 8-2 injifatee wayita nusa xumuraa 4ffaa ramaddii keessa galeeti jira. Bayern Munich taphoota isaa edaa keessatti dinqisiifame argameeti jira. Jaalattoota Barsaadhaa garmalee harmilee cabaniitu turan. Taphattoota hedduu keessatti keessattuu goolii galchuudhaan beekame goolii 2 kan gale Koontiiniyoon ersaadhaan gara Bayern Munich wayita deemetti goolii takka daleessisee goolii 2 immoo akka galchu ta'eeti jira. Taphoota edaa keessatti Mullaris goolii 4 wayita galchuutti goolii 2 ammoo wal duraa duubaan akkuma galchaniitti turan. Edaa taphni gaggeeffame 2 xumurameeti jira. Barsaan ammoo dabruu hin dandeenye Bayern Munich gara ramaddii 4ffaatti dabarteeti jirti. Haala edaa cimina agarsiifteen Bayern Munich geemni baranaa Shaampiyoons Liigii Awurooppaadhaa injifachuun oolu abbaa geebaa ta'uun oolu jechuudhaan namoota hedduu biratti abdii horatii jira. Deeggartoonni Bayern Munich foddaa televezyiinaatiin wayita daawwachaa bulanitti garmalee gammachuu fi ammoo feesbuukaalee garaagaraa irratti gadda Barsaadhaatu oliif gad deemaati jira. Riikardii waggoota 16 atileetii Qananiisaa Baqqalaatiin qabamee ture dargaggoo Yuugandaatiin cabeeti ture. Lammii Yuugandaa Jooshuwaan chaampiyooniin kaleessaa Faransaay Monaakootti dorgommii Diamond Liigii gaggeeffameen waggoota 16 riikardii atileetii Qananiisaa Baqqalaatiin qabamee ture fooyyeesseeti jira. Atileetiin fiigichaa meetira 5,000 waggoota 16 galmaa'ee ture sekondii 2 fooyyeessuudhaaf dandeetti jira. Dargaggoo waggaa 23 kun bara darbee shaampiyoonaa addunyaa Doohaaritti meetira 10,000 yoo injifatu riikardii fiigichaa meetira 5,000 fooyyeessuuf karoora akka qabu ibsuun isaatis ni yaadatama. Akkaatuma kanaan dorgommii kaleessaa gaggeeffameen fiigicha meetira 5,000 daqiiqaa 12 fi sekondii 35 fi maayikiroo sekondii 36 xumuraan injifachuu dandeetti jira. Qananiisaa Baqqalaa waggaa 16 irraa fiigicha daqiiqaa 12 fi sekondii 37 fi maayikiroo sekondii 35 xumuruun isaatis ni yaadatama. Atileetichi riikardii haaraa yoo galmeessisu kan kaleessaa isaa lammaffaadha. Guraandhala darbe dorgommii kiiloo meetira 5 sa'aatii fooyyeessuu dandeetti ture. Quxxusuun atileetichaa Jooshaafin hirmaannaa isaa dorgommii Diamond Liigii jalqabaa kaleessatti obboleessa isaatiin aanee lammaffaa beeti jira. Dorgommiin kaleessaa gaggeeffame kanaan daawwattoonni 5,000 qoftiin daawwataniiti jiran. Isaanis haguugdii afaanii funyaanii godhachuudhaan kan laalaa turan ta'uunis beekameeti jira. Tole kabajamoo daawwattootaaf dhaggeeffattoota qeeroo ganamaa raadiyoo TV oduun har'aaf qabannee isiniif dhiyaannee hanga dhumaa hanga oduu biraatiin wal agarruu kan nagee walitti dhaabbannu ta'a. Oduu har'aa waliinis kan isin faana turu obsaa Rodoanii hanga oduu biraatiin waliin dachaanuu nagaan nuuf turu.